namoonni quraanni isinitti jabaatu, salaanni isinitti jabaatu, namoonni ibaadaan rabbii isin irratti isinitti jabaatu, zikrii xiqqoo kana jettanii akka isin irratti nashaataa argattanu isiniifan hima. Zikriin si xiqqoo, ajiriin si immoo yookiin immoo miindaan si guddoo. Otoo zikrii sana too isinitti himiin dura obboleewwan koo waa isin gaafadha, qalbiidhaan na dhaggeeffadhaa, otoo nan tuffatiniin isin fayyada jedheen yaada. Hanga dhumaatti dhaggeeffadhaati, sheer gochuun dagatinaa. Namni biraa yoo ittiin dhaggeeffatee fayyadamee jedhe ajiriin isinumaaf gala. Innis ofis gaafataa isin gaafadha. Otoo fakkeenyaaf namoota hedduutu viidiyoon kaleessa waa'ee salaataa dalageessan irratti namoota hedduu salaata subii fi salaata asrii natti jabaataa jettu. Waa isin gaafadha obboleewwan koo. Addunyaa kanarratti meemee biyyoota isin addunyaa kanarratti biyya isin dhaquudhaaf akkaan hawwitanurraa salaata fajirii irratti tikkeettiin keessan isiniif kutamee biyya sana deemuudhaaf isinitti himamee jira. Galgala toorra finiin dura mee akkamitti qophooftumoo, akkamitti of sirreesstumoo, akkamitti qophooftanii rafiitiin isin qabaa, biyya sana deemuudhaaf akkamitti of kennitanii, akkamitti irriba dhabdanii bultanii mee naa himaa. Addunyaa kanarra deemuudhaaf tikkeettii sana isinii citeenna yookiin tikkeettii sana kutattanii kaatanii teessanii rakkattanii qophooftanii eeggattanu sana tikkeettiin immoo qaxaroo malee nuu dhufu sanaaf maaf hin qophoofne? Ofis gaafataa isiniin gaafataara. Tikkeettii qaxaroo malee, xiyyaarri qaxaroo malee nuu dhufu sanaaf qophaa'uu qabna obboleewwan koo. Hatta waan biraa yoo dadhabne jawaalli nurka jiru kuni meeshaa masaaraa kan bor ittiin ragaa nurratti bahuudha. Inniyyuu torbee tokko yoo isaan ajajamtee yoo inni si kaasee sa'aatirra guuttatee yoo ofii si kaasee sanaan booda qaamni kee nashaataa argatee achumaan ofii amala sii ta'a jechuudha. Lubbuun suusiidhumaatitti barsiifteen si ajajamti. Lammaffaan namoota hedduutu yeroo asrii kana namoota wakii yookiin immoo bakka maznaanyaa, bakka bashannanaa tokko dhaqxan. Uffattanii, dibattanii, bareeddanii bakka sana dhaqxu. Asrii toon salaatiin fuula keessan hin dhiqadhuun balleessuudhaaf yookiin bakka deeme sanarratti salaaninaan mijatuttanii salaata qarxan gootanii nyaattan. Keessattuu shamarran borsaa qabattanii borsaa sana keessatti silaa muslaayaan xixiqqoon akkaan bareeddu akka shaarbii kanaa fakkeenyaaf furdaadhuma isaa ta'e wanni qilbaa gubbaa irratti kan qabu jira ture. Jawaalli keenya kun immoo bakka dhadhetti hundatti qilbaan kara kam akka garagalu nuu himutu jawaalli nurka jira. Bakka bashannanaa sana dhaxxanii kaatanii hadiiqaasa ta'uu bakka kamiyyuu dhaxxanii nyaata sana ittiin bashannantanu sanaa fi salaata walitti qaxxam gootanii nyaattanii dhiistanii galtu. Salaanni sun hanga guyyaa qiyaamaatti deebi'ee dhufu gonkumaa. Mee kana yaadattanii beektu? Bakka dhaxxanitti, bakka dhaabattanitti waddaattanii qophooftanii manaa baatanii beektu? Erga salaata sana nyaattanii immoo makiinaan sun isin nagaadhaan baatee galaa moo janaazaa keessan baatee galaa? Nagaadhaan baatanii nagaadhaan galuu keessan harka rabbii malee harka keessan jira? Hayyee. Kanaafuu yeroo kamiyyuu obboleewwan koo addunyaadhaaf qophaa'uun dura lubbuu keenya aakiraadhaaf haa qophoofnu. Hayyee kanatti aansee zikirii kana isiniifan hima. Zikiriin si xiqqoodha. Asirratti isiniifan barreessa. Isinis ibaadaa irratti isin jabeessiti jedheen waan yaaduuf. Sheer gochuun dagatina. Allahumma inni ala zikrik wa shukrik wa husna ibadatik. Takka. Lammaffaan immoo Allahumma ja'alni muqiima salaati wa min zurriyyati. Jechi si xiqqoodha. Hedduu ibaadaa irratti isin jabeessiti. Rabbiin nu haa gargaaru. Nu hundaayyuu sheer gochuun dagatina.